Nama hedduu Qur'aana qara'u jira ka Qur'aanni isa abaaru jira. Sagaleedhaan bereecha je'ee nama meeqaatu Qur'aana maal je'eetiin eessaan eegallee eessaan irraa buun. Wala idghaama jettamu, wala izaara jettamu, wala ikhfaa jettamu, wala iqlaaba jettamu, wala madda xabii jettamu, wala maddawwan kana hunda hidha kutee aboo rabbumaa jii na dhiisi ka Qur'aanni je'e meeqaa jira. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على من أرسله الله رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحابه أجمعين، ما بعد. فاسخين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Eega salaamtaa jennee, Rabbiin keenya galatoomuu, faaruu isaan maltee laanuu siisanaan alayhi, faaruu Rabbii keenya irratti taate lakkuuynee gartee waa gartee hin finnu. Anta kamaa asnayta alaa nafsika, kamaa qaala nabi alayhi salaatu wassalaami, akkuma atuu ufu uffaarsite kan nabiin keenya alayhi salaatu wassalaami jaan. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdi alkitaaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Ayaati hedduu keessa Rabbiin fi iffaarse. Wanni fi faarse makhluuqni guutuun osoo wali qabamanii isa faarsine je'anii waa galata isaa galchuu hin danda'anii fi Rabbiin ifumaaf iffaarse. Nam tokkolleen kaa iffaarsuudhatti gammadu hin jiru. Walidaa madaha nafsahu. Kanaaf ifi iffaarse Rabbiin. Kanaaf eega Rabbii keenya galatoonfannee, bulchiinsa Dirree Dhawaa, kaantiibaa Dirree Dhawaa, pirezidaantii Dirree Dhawaa, caasaa isaanii, akkuma kana dhimma Islaamaa, pirezidaantii fi caasaa isaanii, walumaa galatti ammaas warra madaragii kana miidhaayisee koree muhaadaraa tana haflaa tana haala mijeessitee hunduma keessanuu galatoomaa, jazaakumullahu khayranii isaaniin jenna. Eegee isaan galatoonfanne booda, warra arra eebbifamu kanallee bagaa guyyaa eebba keessaniitiin itti isin gahe. Eebbi eebba barakaa isinii haa taatu, eebbi eebba barakaa isinii haa taatu isaaniin jenna. Kiyya gabaabduudha. Qaallichaa salaata subii irratti takkaa salaata keessa suuratul Baqraa eegalee obseetuma wajjin ture. Guyyaatti aanu deebinaan suuratul Fiil eegalee jira. Ha suuraan Baqraatu edda akkas na goote, har'a suuratul Fiilii eegalame, boruttu wayiin armaa deemaa jee salaata hiikkatee kutee jaa. Tiyyatuun suuratul Fiili malee suuratul Baqraadhaa miti. Kanaaf saxaraa sadii isiin. Awwanniniin armarra dhaamu tokkoffaa sheeka keenya Sheek Jaabir, namaa bira turree qurraa fi kitaabban ahkaamaa nu barsiise, galata guddaa ulfaataa ulfaataa. Ana abdu man allamanii harfa, an nama harfii takka na barsiiseef gabra. Fedhu na haa gurguratu, fedhu gabrummaan na haa qabatu, akka ummanni nuun duraa je'an suni. Sheeka keenya, galanni kee jannatal firdoosi osoo siif waa kafalla jenne wahuma takka wanni nuti sii kafaluu dandeenyu hin jiru. Galanni kee addunyaa fi addunyaarra jireenya bareedaa, akhiratti jireenya bareedaa, jannatal firdoosi jennaani. Itti aansee dhaamsa ulamaan asiin dura isinii dhaamtellee qabattanii, warroonni arra eeybifamtan, namni tokko gaaf tokko ni qara, gaaf tokko ni qaraasisa. Sufyaan Sawriin ridwaanullahi ta'ala alayhi akki jee: Maa zilnaa nata'allam maa kunnaa nu'allimuu je. Sufyaan Sawriitiitu kana je. Waan barsiisu jirruunis barachuma jirra je. Akkami jennaan, wayii nu gaafattii jee darasaan tun. Masaalaa nuti kitaaba keessatti hin qara'in nu gaafatanii, achi deemnee kitaaba irraa lallaallaa. Hoggaa kitaaba keessatti masaalaa san agarre deebisaadhaa fi fuuldura kurfooyinaa fi masaalaa san kan nu barsiise nama nu gaafate sunii je. Aw takkaahoo zamanni barachuutiis barnoota. Zamanni barsiisuutiis barnoota. Namni guyyaa haadha garaa. Duydaa haadhaarraa gad bu'erraa hanga du'u zamanuma barnootaati. Waan barattan gara hujiidha jijjiiruutti deemaayii. Innaa sanulqii alayka qawlan saqiila. Qur'aanni ulfaata. Hadiisa hedduun na duraas haasawama. Khayrukum man ta'allama al-Qur'aana wa 'allama. Zamana keenya kana yoo kana dhageessan taate ilmiin biyyarraa nu duraa dhabamaa jirtu takka ilmii Qur'aanaati. Ilmii namni hundinuu darasumarraan qara'aa, kabiira gandaarraan qara'aa, Qur'aana akkuma harkani qara'anii achumaan bakkatti argatanii kufan. Yoo mee faatiyaa tana oofi jedhaniin kafatanaa namni kufa. Faatihuma tana oofi yoo jedhaniin. Sagalee Rabbi sii kanninaan man lam yataghannaa bilqur'aani falaysa minna. Rubba qaari'in wal qur'aanu yal'an. Nama hedduu qur'aana qara'u jira ka qur'aanni isa abaaru jedha. Namni warattilil qur'aana tartiila. Qur'aanni akka buufamee qara'amuudha qaba. Akka Rabbiin buusee qara'uu qaba. Akka kiyyatti osoo hin ta'in. An akkanatti hin beekaa osoo hin ta'in. Sagaleedhaan bereecha je'ee nama meeqaatu qur'aana maal je'eetiin eessaan eegallee eessaan irraa buun. Wala idghaama jettamu, wala izaara jettamu, wala ikhfaa jettamu, wala iqlaaba jettamu, wala madda xabii jettamu, wala maddawwan kana hunda hidha kutee aboo rabbumaa jii na dhiisi ka quraanni jee meeqaa jee. Rabbumaa jii afaan qabadhee sin dhawu na dhiisi narraa ka'i ka jee meeqaatu jira. Dhaamsi kiyya armaan daarektii wanni niin dabarsu. Namni hundi Quraana as deebi'ee tolfachuu qaba. Akka Rabbiin buusetti. Akka Rabbiin buusetti. Tokko tokko akka ibaluuttiin sagalee godha jee bareeda. Sagaleedhaan Quraana tolchanii hadiisni Tirmiizii hogguu Quraana qaraatan boohaa je. Fa'in lam takun yoonii fi boohuu baattan fatabaakaw je. Akka nama boohuutti Quraana if naasisa akkuma sagalee tee tanaa watummaanuu caqasu. Bar dibichi kun yogguu garii boroodeeti boroochuu isaa tana bakka wanni irraa caqasa maal jettaniin waan waa kaka'u kan maali maqaan isii bowwaadha. Boroodeeti gurra kana godhe isaanuma jaa. Hanga sagalee tee tana ifumaa if caqastutti. Quraana qaruun bereed. Sagaleedhaan tolche je'anii Quraana balleessuun sirriin. Fattaqullaa mastata'tum. Sagaluma hanga Rabbiin sii kanneen yaa jettee hanguma saniin haqa Quraana makaarija isaatii fi maal eekanna. Kanaaf Quraanni sanada qaba. Quraanni sheeyni keenya Sheekh Jaabir nu qara'e san armaa deemanii sananni Jibriili galee jibe nabi galee nabiin alayhi salaatu wassalaam eessa himate? Jibriil. Jibriiloo Rabbi hanga achi dhaqqabutti Quraana baga baratanii baga eebbifamtan gartee jechaa namni hundinuu hin dabarree aayyoon teenya aabboon keenya naggaadeen haa kaaffatuus ilmii dhabamterraa ta'a kaama takka Quraana lama fanni ammaasiis miiqaataa kan manaazilaa akkanuma isaa laalanii isaa jaaminuu isaa zaanaa jechuun hin ta'u. Ilmiin manaazilaa ni dhabamti. Ilmiin faraa'idaa ni dhabamti. Ilmi hedduun nu duraa dhokataa jira. Kanaaf an dhaamsi kiyya jabaadhaa ilmii Quraana yogguu armaan ahkaama qaraatan asiinis ma'aanaa qara'aayi. Waan darree yoo tafsiiran beekin armaan nama kuffisa. Ammaas ilmii naawiitiis asumaan baran. Balaagaa mantiqa sarfi eesh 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 hunda ati amma namni gariin mucaan kun ka Quraanaati kun ka mana barnootaati jettee ta addaa hirtee jira. Kitaaba kamiitiitu kun mana barnootaa haa dhaqu kun mana kaan haa dhaqu. Tuniis guutuu mana barnootaa dhaqxee haa barattu. Achiis baanii kanaas haa qara'anii. Kanaaf an dhaamsiniin isinii qabu osoon isinirra hin turre gama boodaarra jirtan kaa sagaluma maal jeetiin hangana furdifadhe akka markaza. Imaamu Shaaxabii markaza sheeka keenyaatti. Anis nama tokko dhaaban markaza kana yoowaahoo Quraana kanaati min albidaaya ila nihaaya. Amma armarratti waan hangana hangana jechuullee natti ulfaata. An markaza kana kunoo maqaan isaa armarra jira. Markaza Imaamu Shaaxabii kiyya waan kiyya eegalarraa eegalamee hanga inni dhumutti sheekha markaza itti jirra jedhaniituma silkii qala'u na goonaan osoo silkii uun feesisu gizee hunda waan kiyya yoo huqqate na duraa huqqata, yoo gabbate naafi gabbata, ani keeysanii abbaa markaza kanaa ja'aati. Yoo asiin durallee na lakkaawwachuu baattan, maali qoxoraa jettan saniin na lakkaawwadhaahiin isiniin gartee ja'a. Galatoomaa, ulfaadhaa. Gowwaa boollan banani ja'anii, yoo kee bananiif keessaa naa haxaawi ja'aa ja'anii, ammoo gowwaa saniis hin ta'u, keessummaa re'eedhaa osoo keessummaa jiran dhageenye marraatuu isiitiin beekan yoo dhageeyan ja'anii. Kanaaf insha Allah eebba keessan eebba barakaa Rabbi isinii haa godhu.